Dura baafadhu kaa. Haa, Baafadhu jedha. Fidi. Harka qabadhaa fi dabboo. Maal harkatti qabatta fidi harka kee anatu nan qaba anatu nan qaba malee ati qaba. Ayii tanan beeku ani. Amma nan banaa. Ashama harka fuunee daawwattotaa fi hordoftoota keenya akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa kodha nagaa galata rabbi. Egaa daawwattoota keenya amma abdiin reefu bilbilanii fi bakka wayiitti bayilleema wayii qabaa sanatti fakkaate. Har'a akkuma nan arguun akkaataa inni itti kaka'een waan manatti deebi'u natti hin fakkaanne. Ani dhugaa dubbachuuf dursumsaatu ani na dabbaree ture gadi baanaa jechuuf ni ture iyyuu isaan jechuudha. Anaan dursanii abbaan ta'e bilbilee fi kottuu jejjedhanini. Kanaafuu immoo ani amma eessa deemtaa echa deemuudhaaf kaatee maal jedhee tan gaggaafadheeni bakka akkanaa kanan deemaafan jedhee yoo dubbatu maal jechuu feeteeti ani akkana akkana na dabbaree jira. Eessa deemtaan qophaa kee mana taa'uufanii mana si eegamoo maal maal jedhee tan jira miti bakka waanuma hundaafuu waan hin jedhuun walumaan daawwanna. Egaa an daawwattoota kiyyaa maali ani saratanyaa keeti moo zabanyaa keeti moo yeroo ati baatee amma ati dhuftutti mana si eegee achi immoo gizee dhuftutti immoo kanan balbala si banu maali keeti na seete moo niti haadha manaa kee natti sitti fakkaadhee maal jechuu feeteeti jedhee tan bakka jira miti akka hin taanetti boombii itti dha'ee tan itti iyyee oo mana keessa mana kana keessa hin teessa taate taa'ee yoo ta'uu baatte ani maal na galchee barrii mana kee waan barbaade gochuu hin dandeessaan annan bahee deema. Mana kee eeggadhu eeggachuu feete yookiin immoo ani waan na galchu tokko hin jiru jedhee tan bakka waanuma hundaafuu hin daawwattu waan hin jedhuuni maal akka inni jedhus walumaan daawwannaa daawwattotaa fi hordoftoota keenya hanga dhuma sagantaa keenyaa nu hordofa. Abdii. Kottu mee. Kottu mee. Maal gaaddise? Seen. Ha? Seen. Deemuuf. Maaliin deemta beekaa akka deemtu? Maal? Eessa deemta garuu? Maal jedhe? Malumaan jedhe. Taa'i kan. Lamaan waan ta'e taa'uu ni duuna waan waan ta'e. Achi taa'uu feeta moo as taa'uu feetaati? Taa'uu hin fedhu na himu waan waan ta'e. Maali? Maal na waamte? Eessa deemtaa sin jechuu kan kamaa hin dire? Gaafa dhiyoo deemu maal jirta? Maali? Maal jirta? Yoo maal cufe? Maal? Maal jirta? Maal cufaree maal cufne? Taa'i kaa maal teessooti? Lola qolofaa jirta? Maal qollafaree taa'i? Maal? Taa'i sin jedhe amma waa si gaafatu jira. Maal? Amma maal naan jettu too teessee maal amma? Deemaa jiraa siin jedheemi. In deemta maarree maaltu si Tayyib guddaa? waan gaafachuudha balbala maa qolofta? Waan dhooftuuf sa oolchu. Maal? Maal maal taate? Akkuma hin taane. Maa qolofte isa? Eessa deemuudhaaf deemta ati amma? Balbala maa qolofte? Ani kana si gaafadhu naa deebisi gaa bara. Gar deemuudhaaf. Ikkoo eessa deemtaa? Ijoolleen naa bilbile. Akkamitti deebitee of taree? Yaani galgala dhufa. Galgala dhufta. Akka baatu kanan immoo galgala dhufta. Ifa inni ifame ija keetirraa ifaa jira. Gaa dhugaa galgala dhufa. Yaani amma deebi'uu hin danda'u dhugaa. Galgala dhufa. Maali ati sa'a kanaan baatee kan galgala dhuftu yaadumaayyuu osoo nama ta'eyyuu. Keef osoo ta'e maal godhee? Mana eenyutu si eega? Mee maal godhaa? Maal eegan sama na? Maal eegan? Manni keenya maal eegan qaba? Maal jechuu feeteetti? Manni waan eegan qaba haasin jedha. Manni maal kood ishee akkas erga jettee mee ji'a lamaa sadan takka mee mana keessa barrii si toon cufiin maal osoo hin jedhin namni takka ta'u mana keessa hin jiraatin mee bakka feete taa'i too ol deebi mee manni akkasitti si eegdi? Laa. Sanumaa nan eegu nan eeguufi. Atuun jira mee mana maal yoo eegde maal atuun jirta? Amma jiraadhus dhiisus ati bakka deemtu kuni anaaf naan taane. Leesh? Maal jechuudha ree eenyutu mana see gara ani innee Amma waan anaaf akkana. hojii dhaba. Maal Amma hojii? bakka hojii deemaa jira. Yaani amma ijoolleen naa bilbilte araba wayiitti fuudhuuf deema kaameraa akka waraabnuufiif gatii waliin dubbanna dhandhee Ati ati sargiirraa buburraaqxaa. Ani Mul immoo sargiin ani hadhaa miti ani bar ani guyyaa ani biraati. gaarseen immoo mana see eega kaa. Yaa akki sargiin hadhaa miti sin jedha guyyaa biraati amma immoo kaameraa fi hagamiin akka waraabnuu fi waan adda addaa san nu gaafachuudhaaf deemaa jira. Maali bilbilaan akkana akkana wanta akkana akkana kana waliin jechuu hin dandeessan? Isaa waliin beeku ijoollee teennatu wal nu hoogganaa wal nu barsiisuudhaaf deemaa sin jedha. Ati sanas jedhi kanas jedhi garuu ani waan ati baatee deemtuufis ani hin beeku garuu oo nama mana si eegu oo qabaatte. Oo akkas nama dhufee immoo alaa oo dhuftu nama barrii si banu oo qabaatte deemi bakka deemuu Maa feetu. ta'u? Akkas ta'uu baannaan aniin tuni kunoo akkuma agartu kana qulfis na harka jirti. Maal akka taatu mee ilaalame. Maaliif? Maal jechuudha ree ani zabanyaa keeti moo saraatinyaa keeti moo maalii keetan kanan mana keessa ayaara sa'aatii taa'ee kan mana si eeguan. Laakiin zabanyummaa maalii maaltu ga'e? Beellama Kunoo qaba. nagaan nagaan jeechaa jirta yoo an balbala na jalaa banu dhumate dubbiin. Ati Amma ayaara sa'aatii yoo kana. balbala jalaa yoo balbala jalaa bantu yaani waa si dhukkubamu hin dadhabde moo maal? Makiinaa si Ani hin haala ani si jammaraa na ulfaachaa na dadabbaree jira gadi baanaa anumaa sin jedhu abbaan ta'e kun qolawlaw isa godhee dawwal. Yoo gabbaana naan jette. Siin jechuuf ana anumaa afaan keessaa ba'uu dawwalamte silkiin ta'e. Kanaafuu Kanaafuu immoo ani tun immoo ani kanan sammuu kiyya kana keessaa qaba tana na ilaa cabsitanii ofii keetii immoo kalaas ayaara bor sadii. bor deema kalaas. Haa gabba'u na wajjin gabba'u yaada qabdaa miti Eh. bor si baasa kala. Oo har'a gadi baan hojjumaan gadi baan. Wajjin mana maranna. Nama kofalchiisu kun nama Laa. kofalchiisne. Laa Maal? yaa wajjin mana arabaa dhanna. Ani maal agarsiisa maal arabni nama miti akkuma kiyyaa kun. Laa ta'ullee bakka dubartiin hin jirre waan ta'eef amma kana Amma dhaabe. sanas ta'e kanas ta'e babaaleen babooleen jette amaarti amaarri. Kanaafuu ani mana kana keessas hin taa'u tokko jedhi nama mana si eegus hin beeku. Ani garuu ammas taanaan immoo gadi ba'uun fedha gatii ta'eef eessumaa deemuu hin dandeessu. Maal jechuudha? Maal nyaara gurtaree qoy maal jechuu feetee taatu? Laa yaani ajaa qabu si himee ni deema jedhee boru baanee deemi maal feete? Dura ammaan dubbatiin. Ani Dura yaada maaliif an dubbatte? Eegamoo? sammuu kiyya keessatti yaada akkanaa anumaa qabachuudha. Yaada kana baasii dubbachuudha. Eegamoo kana kana gootu. Yaa kii balbala na jalaa bana hin fedhu ani. Ani maafan qollofee maafan bana si jammaru ani ani mana kana keessa immoo hin taa'u sin eegu mana kee maalan zabanyaa keeti moo maal jechuu feetee Amma taate maal jechuu feetati? maal jechuu fedharee mana kee siin eegu yoo barbaadde abbaa barbaadde fidi eegsifadhu sin jechaa jiraan. Yaa kii ati mana naan eegin cal'isiitu waan taa'e maal taate? Ani teenyaan immoo qixxuma mana si eegeti ka taa'uun taa'u maam ture waatu dhufee amma waa tokko Amma maal fudhatanii ta'uu deeman feeta? us jedhee tan taa'ee ilaala. Ta'u maal ta'uu feete deemuu feeta? Ee anis ba'uun fedha. Eessa baate? Bakkuma namatti tolu bichaa deemuu Kalaas fedha anas ka. geessa boru bakka baase. Kan boruu miti ani kanarraa tasi taasaa jira ammaan. Ammas tana sanas ta'ee kanas ta'ee garuu eessumaa hin deemtu mana kanaa baatee har'aan kan. Lakki bahi mana kanaa akka barbaadde ta'e yaada keetii maa miti maal nan galchuu dhimma kiyyaa miti yoo jette kalaas rakkoo hin qabu. Ati maal taate saa? Maal ta'e fayyaan qaba. Maal ijoolleen yeroo na bira bilbiltu hin jedhin maanaan hin jedhini dhufuu hin danda'u hin jedhini maal maali maaliif jedhi naan hin jedhini hin jedhani. Yoom yoom na bira dhaabbattee haasofte silkiin bilbilamuu fi gadi kaattee haasa'uun tokkuma miti. Amma kanaafuu Kanaafuu maal maal jechuu feetareet? anama ijoo egaa namaan beellame dhaqee dhufa amma ammaaf dhufa kalaas. Amma dhufa hin Amma jedhamu. maal naan jette reefu galgala dhufaa si Amma- jammaraati amma dura akka taasiftan sun galgala dhufaa Yaa miti. dura galgala dhufaa jedhee mire amma kalaas ariifadheera waan adda addaatitti rakkoo jira jedheeti dhufaatii fi diddame. Argime akka malee akka malee akkas jettaani nan beekaanii bakka deemtuufis naa galaa jira garuu deemi bakka feete maal na galchee garuu Ta'e qulfii as kennan. maaf asi kennan kennu ani hay ol naa kennetti afaan guuttee maafan qollafe dursumsaa tu'an Maa maal jechuu keetiree yaani deemuu na dhoguu fi een hin deemtu hin baatuun hin deemtudha bakka ani yaada burqifadhe kana na ila falaa caccabsitetti ofii keetti bakka feete deemtaa hay kalaas uffadhu hin deema. eessa deemtu Wajjin deemna kaa bakka ati deemuu feete. Ani hin beeku kan Uff kan beeku. uffadhu itti ani La- suurri hin jiru bari qolla saaqxee deemuudhaan nan beeku. Laa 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 dhugaa saniifi miti barri banii fi uffata kan kee uffadhu. Ani naaf galtii La, si wajjin deemaa yaada jiru. ati sammuu keessatti yaaddu ani naaf galti jammaru akka nama ana gowwaa na gochuudhaan kaatiin ati. Hai. Yaa boo gaa gaaddisee bannaa bani shaayii adda adda. Maal si go Balbala banii wajjin deemnaa sin jedha. Kalaas namaa wajjin jira jedhaani been. Achumaan dubbisna. amma amma araba biraa akkamitti deemnaa hin jenneeti. Ani narraan fadaa. Kanaafuu Kanaafuu ati hin deemtu hafuu qabda dirqama. hin waliin deemnaa sin jedha araba. Anis si waliinis hin deemu atis hin deemtu bakka kalaas nafa qanii biratti dabarfachuu hin dandeessa isaa yoo nama argatte nama mana si eegu. Akkami akkana jettati? Manni kun mana kan kee kiyya jettee galaartaa? Mana si eegu naa maaliif jettee? Maal jechuu feeteeti qoy ani ani mana keessa nama nan taa'e dirqama mana eeguu qabaan. Anamma edamaa sin jedhe waan akkanaa naan hin jedhinii lamuu manni kun maa sin jedhe waa hedduu waa sitti haasa'e natti fakkaata. Jechuu jechuu jetti jechuu kee mee hin dagenne garuu ani hamma isaatii kanatti ani waa baay'ee yaade. Akkana jedhee anumaa dubbachuudha jedhu bilbila bilbila ati akka ta'e baqachaa ka'eetti. Itoo dura nagumaan taa'aa jirtu. Amma kanaafuu beena kaa bakka ati bashannana feetamma. Een bashannan fedhaan. Beena. Fataa jechuun. Balbala Garuu kan akkanatti jarjartee sobdee akkana akkanaa kana hin dhabu kan. Isa kaan kaan dhiistee. Amma kanaaf maal godhu itti dhaanaan? Aafii sin jechaadha bakka deemuudha akkaatti san. Tayyibaa bee uffadhu. Hin deema. Afee ani uffadhi waan keessa deemuudhaaf nan beeka amala kee ani. Hoo. Hafee jiraa jedhee bara. Maal hafta dawwalitti himka. Maal jedhee? Innaa har'a hafee hin jira natti hin tolu. Yaa akii maal godhaa dawwala kalaas hafee jira akkanumatti. Akkanatti maal ta'u? Uffata uffadhu dafee Hin ni ta'u jaala. akkasitti sobdeetti nan beekan waan akkana kana. Abbaa uffadhu maal ta'a? Ati na fuulduratti bilbiltee fi har'a hin dhufu natti hin tolu yoo jetteeni kalaas nan uffadha. Akkas ta'uu baannaan hin ta'u. Borbee itti bana yaakii. Maal banaa? Kaati see bantamoo hin bannu hin deemuutii Bana dhoo barbaadde ban. Maaliin banan hin cabsamu? Ani maal agarsiisee cabsee dhiisee kee maal na dinqe. Hafeera jisin jedheemi. Ishi ergaa afee jettee dhugaadhuma dhugaatti aftee ittiin kanan beeku akkamitti akka ta'e beektaa? Kootii isa baddaarra keewwattee jirtu kan hin baastaa boodii isa jalaa qabdu saniin gadi baata. Akkasitti haftee ishi. Yaalabilizaa hin ta'u. Leesh naan bistaan maatii rabbii. Maal jechuudha ishi sobdee hafee naan jettee taate tuquufii nan beekaa kana kanaafuu Waliin deemna. Xayyibii nafu waliin wayifuu deemna. qullaa hin deemtu gati seefuu baafadhu achi keessa godhi bayi sifan bana rakkoon qabu. Xayyib uffadhu. Uffadhu na jalaa bani. Hayi. Na jalaa bani kaa. Na jalaa ban kaa baafataa Maal jira. bana yaade maal Baafataa bana jira na jalaa bani. dura baafadhu kaa. Hayi Baafadhu jedha. Fidi. Harka qabadhaa fi dabboo. Maal harkatti qabatta fidi harka kee anatu nan qaba anatu nan qaba malee ati qaba. Ayi tanan beeku ani. Amma nan banaa. Maal goota? Maal? Argaa hin jirame waan goota. Laa uffata wayii hin qorradhee godhe. Maal qorra kottu maa kana baafatte riyoo akkasuu? Tayyib. Banamuun dhuftee bariinu waan goota. Bye. As kennu. Maal nas kenna? As kennu. Bye. Egaa daawwattoota keenya akkuma agartan kana bakka deemuudhaan yaade bakka dawwalamee fi deemuudhaan yaade kana hambisiisee jira. Akkuma agartan kana kootii isaattis baasisee akittuu qullaa isaa hin deemu jedheen abdii qaba. Akkuma agartan kana hambisiisee jira. Hammaani waan an godhu hoo jiraate maali yoo jettani baaltoo kiyya uffadhee bakka inni deemu qofa deemu bichaadha. Maaliif dursumsaatu sammuu kee keessatti yaadeen ture ani bashannanuuf fedhaa gadi ba'uun fedhaa anumaa jedhee sammuu kiyyeetti yaadee baafadhee dubbachuudha jedhuuni inni bilbilamee fi deemuudhaaf an baqqaa jedhee kaza ani immoo piraankii kana sammuu kiyyatti yaadee akkuma qosaattan jedhee garuu hambifadhe garuu akkasumattus egaa daawwattoota keenya viidiyoon keenya har'aa akkana fakkaata warra jaalattan like share commentii nu barreessaadha. Egaa daawwattoota keenya viidiyoon keenya har'aa akkanaa piraankiidha jedhee itti hin himne waanuma hundaafuu booda xiqqoo tureetan piraankiin sirriitti dalageen jedhaani egaa hooyyame viidiyoon kun hin gadhiifama. Daawwattoota keenya egaa nagaan naa turaa.